rakkoon qabu amma zanzuun immoo akka ati na jaalattu siin immoo ammas jaalattee waa akkasina jetti jecha keeti moo jecha mashii isaan immoo osoo bira geenye wayyu osoo bira geenye gini timteertoo fi ol bira geenyaati ayyoo bakka yeroo tokko dawwaleeti jaasoftanii dawalu baatullee rakkoon qabu rakkoon akkas kana jettee waan ta'eef rakkoon hin jiru. የጣልኩት እውነታ ቅሽ ነው በአቋራጭ እየሄድኩ ስመስል አሸናፊ እርካታ Meedhaan saree himteellee biraasii gaheera hundaa amansiise itti meera amansiiseera mee amma dubbisiin ka rakkoo qabutu ballu rakkoon jiru ara Roza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi daawwattoota abbaa daraartuu fi hambasee akkasumas baga nagaan jiraattan baga as geettan jirra jirtu isin jechuu barbaade dhaabboota dura viidiyoo waa'ee dhimmoshee waa'ee dhimma roozii bunii irratti illee waraabu isin jedhee ture hadha ammoo waa'ee wanta na bira ga'ee isinitti himuu barbaada inni sunis maali yoo naan jettanii rooza matuyyuu dhiifamaa hin balleesse maal jedhaa jirti yaw qaamaanillee na bira dhufuu baattu immoo mee namoo isi ergee namni si dhufe sun immoo waa baay'ee si hubachiisuu danda'a naan jedhaa jirti namni sun maal akka nu hubachiisootu maal akka dubbatoo dullee naan gallee mee holumaan haa dhageeffannu nama bira eegaa jira maal ta'inna gaafii akkamii silamoo waan dhiifamumaa moo waan biraa na gaafatu iddiillee holumaan kalaallu holumaan kadaawwannu ta'a kabajamtootaaf daawwattoonni keenya dhufaanaa turaa isinin jechuu barbaada. Salaamu alaikum. Akkam jirtu? Nagaa. Fayyaa. Baga jira. Fayyaa jiran kabaju. Fayyaa wallaahi alhamdulillah. Fayyaa. Roza si ergamoo? Jaasummaa na ergan isa jechuudha. Jaasummaa nu bee durallee wanti ollolle hin jiru waan immoo ta'illee ani waan kana roozamaa fi mucayyoon tuni bareeddi maaliif jaarsa lammataa godhachuu barbaadde mucaa kana maaliif jarri kun eega jaarsaaf jaartii ta'anii mucaan illee akka hin barbaanne itti himaa jira waan ta'eef gaaziyee ani immoo gabanumaan immoo akka nama yaada gaarii dabarsuufitti isinillee garuu yaada badhanna fudhattee deemgadda viidiyoo isa irratti honna taate amma immoo nadda waltee namni dhufaa jiraanaan jettee galullee hin gaafanne yaa'u isinillee balleessa musa ofii beektee kan dhiifama naa gaafa beekteen ergitee si jedhaanii jaasuma balleessaa namni balleessaa ofii beekee balleessaa ofii hubatee irraa deebi'uun waan tokko waan biraa isinillee dhiifama naan jedhu waan ta'e ani yaa'u akkuma gaafa duraa viidiyoo irratti haasa'u loleellee dhiisuu nama danda'u yaa'u amaraafuu namni wannoon jaalanne araara barbaanne araarallee hin jaalanne jinni qofa malee namni jibbuun jiru amma gamanumaan immoo waa baay'ee akkasitti himtee namni sunus himuu danda'a jettee maaliin sila wanta dhiifama ala ta'etu jira moo waan akkamiiti? Sun hin beekamu waa baay'ee jiraachuu danda'a keessa. Waan akkam namas jaalatuu danda'a hin beekamu. Sila rooza tola jaalata moo? Ta'uu danda'a illee maal? Rooza na jaalata? Lakki fuula akkasii irraa nagarree kun immoo waan kijibaati na fakkaata. Baastee himuu dhabuu dandeetti garuu keessi isitti waan akkasii. Jechuun wanti isii ammatti sitti waa'ee kiyya sitti himtee lambassee jaaladha itti si himtee jira moo wanni dhiifamaa kana jecha moo qoosar? Hundaan himteerti hin jiraami keessa dubbisuu badhu akkasi jaalatte illee irraa hubadhe beektaa. Walumaa. Jaalalli aadaa bifuma qoosaa bifuma qaldiitiin dhufa. Namni yaa'u akkana nama arrabsaa yookiin immoo yaa'u allee qiimii ittiin qabanne. Namni dhiifama yeroo namaa taramaa mire. Nama ambassee ta'u hundaafuu isin dubartiidha. Dhiifama si gaafattee waa baay'eetu jira si wanti si natti himtee kanaafuu balleessaa isiisanii dhiifama gootaa fi siin jedha. Innaa dhimmi biraa dammoo dhimma osheeti. Dhimma oshee
jalqaba isin waa'ee birrii kaastee fi hojii haasaa turan sa'aatii isii ala jirtutti isii alatti osoo itti himin osoo isii alaan galii waan bunii fuudheef aarteetti waa'ee birrii sababdi malee inni akkasiin jirus jechuu barbaadanillee. Isi jaluu jalqaba akka beela himtetti qarshii isheen qarshiidha nyaate. Qarshii kii agaa nuyyuu beeku nuyyuu biyyoonni isaa iyyuu taanee nama hunda taanee yoo qarshii sirraallee nyaatu sii deebisna homaa rakkoon qabu jennaaniin maal qarshiin biyya qarshii sadaqaa ta'e waliin guutamu maal jennaan akkasitti fudhatte beekta amma immoo akka tira himaa jirtu. Tokko akkasiin hubachiistetti amma kan dhagaye akkana bifa aariitiin waan akkana dubbattee malee wanta akkanaan jiru jechuu barbaade. Qarshiilee erginee roozaa osheellee qarshii ergineedhaa. Homaan erginee aariidhaan waan alatti osoo naan hin marreetu osoo alaan galiin dubartii biraan irra fuudhee dubartiidha dhugaa qabdii. Arteetu dubartii jechuudha. Roozaa fi oshee jedhu. Roozaa fi osheen biyya keessa wal jira wal barata immoo ollaan ala jirtu. Ollaadha wal barata alatti. Malee qaama wanti qaama ol gahan hin jiru. Jettee hubachiiste akkasii raawwadhe. Amma wanti isiin aartuuf maaliidha? Naan isii aarsee osheetti heeruu malee jettu maali wanti beektu. Wanni isiin hubachiiste osoo hojjaa osoo gallee jirru osoo alaan galee dubartii bunii fuudhee narratti baay'ee aarteetti isiin dubbataa. Amma kana malee waan jiru. Wanti biraa wanti isiin birrii irraa nyaatte jiru jechuu barbaadde. Wanti si amma wanti gara kiyyaanoo maali? Gara keetiin dammoo dhiifamaa jetteerti dubartiidha. Dhiifama naa godhii jettee. Akka dhiifama illee dhibuu dhiifama rakkoo hin qabu. Isii shamara waan taateef kan ammallee dhallee taanaan wanta qiimee fadaa yookiin isirratti illee qabatu tokko illee jiru dhiifama naa godhii. Tarii mucayyoo illee namni yoo waan badaa keessaan illee ilaalcha fedha akka badaatiif fudhadhee ture sababa kanaaf immoo ishee illee hundulaa turre. Yaa'u gamanamaan immoo oshee illee nama waa mara irrattuyyuu isiillee maaliif hiriyaa qabattee hiriyaa laa biraa hojjetu jiraattee nattu maaliif namni yeroo ammaa atillee argaa jirtu namni jaalallee lama qabu akka mana isaa bultii isaa keessatti akka itti jiraatu atillee diiggamaadha bultii isaatu diiggamaadha waan ta'eef kanaaf galatuunis jechuu barbaada dhimmoo kanaaf illee maal rakkoo qabamaa silkii maayillee dhiifamuudhaan jette yookiin tarii nama dallalee nama aaree inni qabatu raseettiidha. Lakkaalee himiti dhiba gaafuma duraa haasaamee waraabame san sodaatteetuma malee kaan itti waan akka waliin deebitanii dhiifama godhisuun jedha. Kana malee wanti citiin biraan jira. Citiin biraa. Gaarii si jalachuu dandeetti hin beekamu sun. Roozaan na jaalataa? Ta'uu danda'a. Kun hin ta'u Roozaan na jaalattiillee abdiillee hin qabu. Maaliif yaa'u anillee akka nama gaarii ta'ee gorsuudhaaf dhaqe malee akkasii waan kana keessatti humna taatu hin deebi'u. Kusoba ani waannaan guddaan isiin oshirraa egaa hin gora jette hin gora jetteetti egaa oshirraa hin gora jette ammallee tanaan maaliif gammachuu isiitii fi gammachuu jara kanneen illee fedha waan ta'eef garasitti immoo inni jechuudha kanaaf immoo homaa rakkoo hin qabu waannaan isiin gammachuu guddaan akka jiraattu barbaada kanaaf wanti itti aaru tokko illee jiru isin jechuu barbaada ammallee wanti si amanuu dhabuuf tokko illee maaliif rakkoo hin qabu. Akkanatti illee odaatti illee dhufuu baatte ani himaa mana rakkoo hin qabu. Ishi bakka yeroo tokko bee dawwaleeti jaa softanii. Dawaluu baatti illee rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Akkas kana jette waan ta'eef rakkoo hin jiru. ቢያሸንፈኝ ነው ጽናትሽ ቢያደክመኝ የጣልኩት እውነት ሐቅሽ ነው አቋራጭ Rozie naga. Fayya. Jira meedhaan saree na himteellee biraasii gaheera hundaa amansiise. Itti meera amansiiseera mee amma dubbisiin ka. Rakkoo qabatu bal'u. Rakkoon jiru ara. Rooza. Nagaa keeti. Fayyaadha waan rakkoo qaamaa ammaa nama ergitamaa yoo bilbila illee yoo ta'e araaramuun rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu yaa namni nama kabajuun akka jirutti yaa anillee simaa fi kana durallee wanti haasaa tureef illee yaa atillee nama bareeda
fuula akkanaa qabu atillee akka zanzuun himteetti immoo illikii keessa seentee waa hunda akka raawwatte amma zanzuun himaa jirti. Tarii akka ati illikii keessa seentee waan kana oshee irratti illee jedhaa jirtullee karaa hundaanuu beekaa ture beektaa. Tarii bakki dhugaa na fakkaate immoo gaafa qarshii hiriyoonni isaa qarshii walitti guurree sii kadhadheennaaniin maal birrii sadaqaatiin an jenne achirra rifadhee beektaa bakka dhugaa qabaatu loon ture akkasitti yaade. Maraafuu bakka ati akka amma zanzuun na himte kana yoo ta'e waa hunduu bareeda. Ani waa maraafuu namni dongoraa hiika basiin jedheera rakkoon qabu ishee Roozaa. Rakkoon qabu amma zanzuun immoo akka ati na jaalattu yookiin immoo ammas hin jaaladhettee waa akkasina jetti jecha keeti moo jecha masiiti? Osoo ol bira geenye gini itti himteertuufi. Ayyee waa maraafuu rakkoon qabu yaadichatu akkas lafa fakkaate. Inni guddaan dhiifama. Tarii siin qoosee siinlee akkasnaan hin jenne. Zanzuullee akkasnaan hin jenne yaa siin qoosee. Ma garuu akkanumatti icciitii kan kee baasee olee bira. Baay'ee bakka Roozee kanumaa fi galatume wala garree waliin haasofnaa bal'inaan godhattolee jira dhugaa rabbi atillee akka misillee himte kana oshee dhiisee illikii keessa seenuu namni wannuma jiru. Bakka ayyee galatume siin jedhe ishee ulfaadhu amaraafuu wal bira geennee waliin taphannee kan haasofnu ta'a ishee. Ayyee si Ayyee kiloo kabajamtootaa fi daawwattoota dhaggeeffattoota keenya akkuma amma dhagaa jirtanii Roozaa wajjin dubbanne waa hunda kiloo geessine araarabdee jirra. Amma immoo asuma irratti illee ammanti gorsuu qabu oshee bunillee sababa Roozaatiif Roozaa jireenya keessan keessa hin jiru amma booda illikitu waan akkana kana keessa na seensise malee an jireenya jara kanallee diiguu hin barbaanne yaa'u namni waadaa namaa seene. Kanaaf immoo gabanumaan immoo Roozaa anallee dhiifamaa hambas hin balleessi jettee kiloo zamzuu na ergitee jirti. Gabanumaan immoo illee dhiifama godhee fi amma immoo bunii fi osheen wanti lolaliif tokko illee jiru mucayyoo irraa gortee jireenya isaanii keessaa baatee akkuma dhagaa jirtan immoo Roozaan ammallee taanaan borullee taanaan onlaayinii dharraa wal baranne yaa'u saamuu sanii fi wanti waa'ee qarshiillee dubbadheef hin jiru suni namni waadaa olii seenee akkana waliin dubbannee jirra malee hin jiru yaa'aa jirti waan ta'eef gabanumaan immoo yaa'u baa gammaddanii warroonni odeensii qiyyalle baa gammaddanii isiniin jedha galatooma ulfaadhaa namni atillee galatoomii ulfaadhaa. ገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ